በወር በሳምንት በምናምን ነው የምመልስላት። ከዛን በቀደመታ አንተን እቤቴ አይቶ follow narraa kaafatee kara keessatti naa bilbilee na arrabsuu barbaannan deem jedheen wallaahi fincaan awwalee hin geessu አልኩት። ወሬ አልኩት አስመሳይ። እኔ follow kee narraa kaafattee narraa kaafachuu baattee ምንም ነገር ሰለምቴ አልኩት ወላሂ። Isatti naannaa softeedhaaf inni follow sirraa kaafatu. Yeah, አንተ ምን አይነት አስመሳይ ነው ማለት ነው። Isammoo deemee quraana qara'u asii tap tap godhaa follow godhaa maaloo share godhaa እያለ የሚውለው ደግሞ እናቱን። Ani ila amoo shamarran islaamaa argite shamarran kana walitti qabachuu dhufte malee ati amantaa kanaa fi mitiin jedheen gaaf tokko beektaa? Jedhee na arrabse isa amma dhufe si kadhatu kana. ወላሂ እኔ ውስጤ አላመነውም። ብታምንም ባታምንም አሁንም ቢሆን ውስጤ አላመነውም። ለምን መሰለህ? Qoy inna akka barbaanne taanaa siin jedhu sana viidiyoo sii dawwaleeti moo normally dawwaleeti? ደዊ ይላል no ቪዲዮ ወደ ቪዲዮን ቀይር ይላል። ወይኔ አንቺ ጋር ማደር ፈለግኩ ሲጀለሊጡ ሲጀላበው ምናምን ይላል። እንዴ አሞ ምን ትለዋለሁ ደግሞ እና አስመሳይ ነው፣ ያስመስላል። Inni viidiyoo ba'ee siin haasa'a jechuudha. ቪዲዮ በሌላ ነው። Maa booni kun waraabduu rabbii jedhi gaafuma tokko gaaf tokko arra miti gaaf tokko gaafa inni namatti garagalu nu fayyada. Dhugaa keeti qoya. Eh? Yookaan deemee dhiifama jedheen isa waraaboo kan abbaa alagee kana jechuudha. Maal gootaan beektaa? Sanbuunni bare erga islaamummaa dhufe bare yeroo san ሳምንት እንኳን እኮ አልሞላው። Maal gootaan beektaa? Inni akkana siin jedhu utuu torbeen guutiin islaamummaa keessa dhufe. Osoo torbeen guutiin hoggasuma follow godhee kanan ani kagaree ijoollee namti shaada qabate ሲሉ follow ሳደርገው ወዲያው መለሰልኝ። ቦኒ አለኝ ወዲያው Eh? መልሶ ቦኒ ee badi ani waanuma naa deebisu iyyuu natti hin fakkaanne yoo. Maal goota beektaa? Hin dawwaltaaf. Amoo koo dhiifama naa godhi minaamin jettaaf. Ay anis bakka jaalalatti na gaafatte ammaa naa galeeraa duraan akkuma islaamummaatti dhufte waan ati naan jettee fi si shakkee amma immoo waan islaamummaa keessa turteef naa galeera naa taateetta baqa yaada keetti walii galeera jette miira keessa galchite ofii akka viidiyoo gad ittiin baane sii galee mee akkamitti jirta viidiyoo bayi minaamin jettee natti agarsiisi minaamin jettaan. Mucaan shalleedha natti argisiisaa walee. Achi kaa'atta maaltu si dhibe? Wayyee wayyee. In waraabdaa achi keessa. Gaaf tokko mucaan kun attuu waan ta'eefi akkuma akka gara islaamummaa dhufeen akkanasiin jedhee wal ilaalla minaamin natti agarsiise akkasiin jedhee bor immoo inni liqa islaamummaa irraa gaafa shaqqalatee ka'e sii galee. Maalammayyuu waan ta'e 24 saat TikTokiin mara taa'ee gameiidhuma taphata oo mucaan gameiidhuma taphata bara. Gaafa inni miliquu gabbaafna gudii kana. Gudii isaa gabbaafna. Ana walee wallaahi ani jechuudha ummatuma amantii keessa jiran kana ani garaan laafaaf jechuu malee እንደነሱ ቢሆን እኔ ስንት ሰው አጋልጣለሁ ማለት ነው። ኡስታዙትuma jedhanii udduu jala banan kana jechuudha. እናንታቸው Hin dawwalu booni ustaazonnis. ኧረ በእናትህ እኔ ወላ famous ወላ የቀረ ሰው የለም። ሁሉም ሰው ነው የሚደውለው። Ustaazonni jarri garee shaadaan dawwalaa boonii ko. Garee shahadaa keessaa eenyudha? Walqaaseen faamoo daadhala. Eenyu dawwalash? Eenyu dawwala garee shaadaa keessaa? Abboo isaaniin dawwalan dhiise kaati. Garee shaadaa walqaasin bicha miti. Eenyudha ree? Firaan obboleessa kooti silay. Jarri kaanoo groupii jaraa keessaa nam ay ustaazonnis hin dawwalu isati jetteefan himan. No, ustaazonni bilbila malee warra garee shahadaa kanaan badaa quba waliin qabu. Ustaazaa warra an sheekiidha jedhutu dawwale si rakkisa. Ustaazotuma akkanumatti TikTok irraa malee garee shahadaa miti. Amottiinoo gaadaraa kee sagalee akkamiitiin siin haasofte naa siin haasoftu. Miira keessaa bahee haftee waan akkanaa dubbachuu dhiisi rabbi si haa dhiisu. Rabbii jedhi, sagalee akkamiitiin siin haasoftu? Yaa waraal, bakka sagaleedhuma halkaniitti. Sagalee qannasee minaamini boonii koo minaamin siin jedhe. Wallahi lamman kun mini maaliif waan kana akkana aga darajaa kanaan natti haasa'aa dhiisi, foolooyyuu naa deebisaa jedhee yaada. Inni miira keessa gale tokkichaan. Tokkichaan dhufuu isaatiin inni qaatuma gale iyyuu har'a miti. Inni amma islaamummaa isaa irratti yaada maalii kennita gaa akka shamarran islaamaa tokkootti? Inni alamman kutin koo keessa kiyyatu amanuu dide. Ani waan isaan beeku, ani garuu nama gara islaamummaa dhufe kana inni nama takka shakkee hin beeku. Isa immoo alamman kutin. Akkanatti si janajjanee natti agarsiisisiin jedhee akkamitti amanta? Sila qalbii maaliitiin amanta, boonii koo? Rakkoodha wallaahi. Naa waraabi adaraa kee, booni. Bakka yoo tolee jedhe, yoo natti araarame jazbaa kana. Wanti inni si cufee sitti araaramuu didee fi suma gaafasiitiif miti. Kan keetiif ka wanni maaliif seensista jedhee dura iyyuu irraa kaasaan jiru ka laal beektee. Inni koo obboleettummaa keenya kana, jaalala isa normalii, isa akka inni waas ilaaluudhaas itti dawwalu na jaallatta seetiim kan inni naafu beekta miti. Beeziyaan kuni bareedumallee hin qabu naan jedhe. Bareedumallee hin qabu, maalumaaf jala udduuban taalenya koo ho si jedheen awwalee ማለት አልኩት። ወላሂ ከእናንተ ቆንጆ ከእናንተ Gudii arguu beera fuudhanii jedha Oromoon keenya gaafa mammaaku. Dhugaa rabbii jechuudha, yeroo tokko tokko yoo lubbuudhaan jiraatte waan baay'ee agarta dhugaa rabbi. Hedduu takka nama ajaa'iba dhugaa, obboloota koo. Maal jechuudha amma qoy, iccitii akkasitti wal baasuun kun maalidhan? Anis kan jedhu, ilmi namaa kun rafee waliin buluu, qoy hojiin hin jiru, rafee waliin buluu, kanuma walirratti daldalaa, waa'uma kanaa daldalaa niitii fuutanii daldaltani. Abboo, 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 nu jibbisiista warra miidiyaa kanaa, dhugaa waaqayyoo nu jibbisiistanis hin jedha. Astirii keessan gadi guurtanii. Tuun tanatti haasoftu, tuun tanatti haasoftu, tuun tanatti haasoftu, iccitii nama hundaa gadi guurtan jechuudha. Abboo, miidiyaa nan ammoo gisee tokko takka baga jiraattee bara. Dhugaa siin jedha, baga jiraattee iccitii namoota baay'ee, nama gaariif nama badaallee addaan beektaa fi iccitii gadi guurramee jechuudha. Nama jireenya sii ta'uuf nama jireenya sii hin taane illee hin beeksisti miidiyaan tuni, beektanii. Amma kun dhugaa rabbii, mucaan kun reefachi iyyuu dhaqe haganumatti maaltu jana janaa mucayyoo ishee erge? Maaltu yaa lubbuuti yaa as kenniiti, yaa daabbooti yaa as kenni, maaltu isa geeche? Dhugaa safuu, safuu, safuu hagana hin jedhamne jechuudha. Yeroo tokko tokko ijoollonni warrumti dhiirallee warri shamarrallee illee of eeggachuu qabdan, dhugaa isin hin jedha jechuudha. Amma booniyyee iccitii ustaazotaa gadi guurte, warra isheetti bilbilu. Iccitii amoo gadi guurte. Akkas immoo akkuma argaa jirtan awwaleenis immoo itti mi'eeffate innillee. Ana na ajaa'ibe, na dhiisuuti. Yaa waaqa koo, dhugaa waaqayyo, yaa rabbate, akkasittis nama salphisini, wal salphisaa jirti ijoollee warri miidiyaa kun. Famousuma jedhaniituma waanuma safuu cabsu kana haasa'anii waanuma miidiyaarra ari'aa oolan hin beeknu, safuu safuu jedhanii. Dhugaa rabbi nama qaanessa dhugaa. Obboleewwan keessan gaafa dhaga'anii, obboleettiin keessan gaafa dhaga'an, maatiin keessan gaafa dhaga'an maal akkasiin jiru hin beeku. እና booniyeenis keessa dabarfatteerti amma ebanni ustaazota afaan illee natti bilbilu jettee iccitii gadi hin guuru malee. Hayyoo, silaa odoo gadi guurte kayaa rabbii kiyya kan beekuan. Edaa ilmi namaa kun jarana ani hin beeku, dhugaa dubbachuuf illee na dhiba. Waan jedhu qabu dhugaa waaqayyo jechuudha. Naa akkas jedha, hordoftoota kiyyaarra iccitiin gadi guurrame, booniyeen har'a iccitii gadi baaste.